Nuure, salaam alaikum. Akkam, nagaa jirta? Aboo gurbaa, si yaadee dhugaarraan tana wanni akkanatti afeereeffamee yaadannoo yookaan gartee waa'een Ramadaanni kun gartee siif dhufe yookaan waan inni si yaadachiisu keessaa mee waa'ee biyyaarraa naaf himiin siin jaa, yaa Nuuree keenya. Yaa Lukkee, uumaan yaadaa qabu nu gaafattee, dubbii ajaa'iba. Uumaan yaadaa qabu dhiiroo lukkee tokko niin gaafadha jeetiin karooraa qabaate. Amma eegaatiin akkas na gaafatte kun niin gammadee, wanni harkaa qabu hedduudha ta'e. Naafi lukkee wajji gattee inni haasawni jeetiin osoo baga dhuftee yeroo. Yaa Lukkee, uumaan yaadaa qabu nu gaafattee, dubbii ajaa'iba. Uumaan yaadaa qabu dhiiroo lukkee tokko niin gaafadha jeetiin karooraa qabaate. Amma eegaatiin akkas na gaafatte kun niin gammadee, wanni harkaa qabu hedduudha ta'e. Naafi lukkee wajji gattee inni haasawni jeetiin osoo baga dhuftee yeroo. Ee, wanni an qabu kaasii muume silaa kan namni immoo biyya namaa jiru kun Ramadaana irratti barraasas yaadachuun ni jirti. Wal yaadachiisaa jedha fiileen. Mee sanaatiin yaadachiifne hanga tokko irraa kottu luccee kiyya. Tanan wajjii gaanuuree keenya ilaalan tanumaan keessaa qabaate. Ee, wal yaadachiisuun nima jirti. Waan kaati Ramadaana kana ittiin godhan haadha abbaafillee waachee erguun takkaas ni jirti. Itana wal yaadachiifne, warri biyya namaa jiru kun akka biyya kanatti irraanfatee haadha abbaa ofii hin daganne yaadachiisuu qabna haan siin jedha. Waan gaarii dubbatte, tana ammallee dubbadhuun siin jennuure. Ee, dhugaa waan tana karooraa hin qaba, yoomumaan si baafadha jeetiin bara kan na boqolsitee yaadde kana garaan kan jiruu nan qabu. Ee, kaawwadde baadiyyaa kun ammaas ni beektaa. Ati faanga naati nuun gaafachiisu, warra baadiyyaati wal beeynaame. Ee, yeroo dhiigaa itti dhiyaatte Ramadaanni hogguu dhufe, hogguu namni gurguddaan soomanate. Osoo Ramadaan hin dhumne huccuu iidaa gammannaa ni beektaa. Eegaa, akkasuma ammallee ijoolleen gammaddu jira xiqqoo waan taateef yaadachiisu gartee yaadannee yaadachiisu qabna. Achi erganii fi ijoolleellee daara babbaasaniiti. Mee luuccee dubbadhu waan akkanaarra. Way way way, ana luuccee, ah way, ana luuccee woota nama jeeqa. Amma jireenyi biyya namaa tan kun biyya nagartu gatii weerra naqadhee ta'a. Ifirraanfadhee yoo barra rabbi na fakkeesse waan biyyattii jiru na fakkaatte. Tana nama jeensi hin jennu keenya eechi ergineef. Anfaanni beektaa, gaafa duraa yoo yaadannoo siif hime, yeroo iidaa dhiyaate jennu uffata tuuttaa tokko ni beektaa, tuuttaa warra namaa bitan tokko gaafa ijoollee kolombaa galau galau ijoo tokko warra naa bitanii ganama gartee guyyaa boruu fi iftaan iida jedhan mataa jala korrochuu eegalan, yeroo iida jedhan finnaqeetuma deemuudhaan akka waan namni jalaa kaatutti mataa jala kaadhee bula. Sanumaa way yaadannoo hoonuree haasees deebi. Yaaluchee, gaafa kaan yaadatta hooma sanii yaadadaa birgaa lammaa wanzeeme haati wanta agacheetu dirra idaatii qotoriinu bakka iidatti salaatanii iida salaannee gayyaanu akolumbaan keessa shaqaalee kanatti uffata haaraa dhukkeen laaqeette amataan kun hundi suuratee dhiiga si gayyaasu, way uffata kiyya kan dhukkeen laaqe, way uffata na dura dhukkeen laaqe meettee akka xiyyitu tokko ammallee yaadadhu. Erga guyyaa nama mata 7 torban kana guutuun irraanfanne kun waan sanii wal waan ajaa'ibaati. Yaadannoo adda qabdaa baratte tanaa yaadattoon qabduu yeroo ta'an irraanfadhe na yaadachiisime.